Darsii teenya tan tajwiidaa darsii dabarte irratti bakki itti dhaabnee turre maalummaa maddiitii fi maddiinoo maaliin madaalamtii, madaalli maddiidhaa qurraa'ota biratti meeqaa, akkasuma ammaas akkamitti saffisa qaraatiitii wajjin wal galchinaa waan jiru ilaallee turre. Ammallee akkasuma hanga maddiin taate akka waliigalaatti maddii Qur'aana keessa jirtu gosoota isii tii wajjiin baafnee ilaallee turuun keenya ni yaadatama. Har'a darsii tanarratti maddii jalqabnee waa'ee maddii eegalallee booda maddiilee tartiibaan oofnaa jechuu inshaa Allah. Maddiin tokkoffaa irratti argannu almaddu xabii'i. Maddii xabii'iiti. Maddii xabii'ii jechuun akkanii fi jalqaba irratti gosoota maddii keessa dubbannee turre maddii harakaa lama qofa harkifamtu yookaan maddii aslii jennee. Ibsi isiidha maddii xabiiciidha jechuun huwa almaddu alladii laa taquumu dhaatul harfi illaa bih. Maddii isiidhaan malee hin dhaabbanne zaattummaan qubeetu jechu. Zaatti qubeedhaa tan maddii tanaan malee hin dhaabbanne jechu maddu xabiicii jechuun. Walaa yatawaqqafu calaa sababin min hamzin aw sukuun. Inni kun hin dhaabbatu yookaan hin argamu, sababaa hamzaatii fi sukuunaanis hin dhaabbatu, hin argamu jechuudha. Hamzaa irratti hirkatee hin dhufu yookaan sababa sukuunaatiif hin argamu akka maddii taaniitti. Maddii xabiicii jechuun tanuma zaattummaan qubeetu isii malee hin dhaabbanne jechuudha. Fakkeenyi isiidha. Qaaluu yaa Muusaa. Qaaluu yaa Muusaa. Asitti amma alifiitutu maddii xabiiciiti. Luu hoggaa jennu waawii maddii xabiicii, yaa Muusaa hoggaa jennus akkuma sanii jechuudha. Yoonii fi qaaluu yaa Muusaa kanarraa qubee maddii tana maddii xabiicii tana irraa guurre maal taha? Qaaluu yaa Muusaa. Hiikkaa hin kannu jechuudha. Zaatti qubeedhaa hin dhaabbattu taati jechuun san akkanaa jechuudha. Kanaafi isii malee zaatti harfii tan dhaabbanne jedhaniin jechuu ibsa isiidha. Maddu xabiiciyyiidha jechuun huwa almaddu alladhii laa taquumu zaatu alharfi illaa bihi. Tanuma zaatti qubeetu hin dhaabbanneeni isii tanaan malee jechuudha. Wayumaddu ni harkifamti maddiin xabiiciyyii tun akkuma dubbannee ture bimiqdaari harakatayn laa ghayr, harakaa lama qofa harkifamti jedhe. Hangi isiin harkifamtu harakaa lama qofa. Wal harakataani harakaa lama jechuun ammoo hiya alfatratu zamaniyyatu laazima yeroo si qabdu linnutqi dubbatuudhaaf biharfayni mutaharrikayni qubee lama ta harakaa qabdu dubbachuudhaaf yeroo sirraa fudhattuutu harakaa lama ja'amaa jedhe. Akkuma eda bal'inaan ibsa waa'ee harakaa irra dubbachaa turre, ta harkaatii fi tanii fi quba lakkaawwachuu osoo hin tahin qubee lama walitti aantee hoggaa isiin dhufte harakaata qabdu yeroo isii dubbachuudhaaf sirraa fudhattuututu harakaa lama ja'ama. Aba yokaahu baaba yokaahu tata haga qubee harakaa qabdu lama walitti aantee hoggaa dhufte yeroo isiin sirraa fudhattuutu harakaa lama ja'ama. Maddii xabiiciitiis haga qubee saniiti harkiftaa jechu. Nahwu fakkeenyaaf baaba yokaahu buubu yokaahu biibi haguma kanaa jechu. Haguma qubeen tun sirraa fudhatteetiitu harakaa lama ja'ama. Kanaa ol hin qabdu jechu. Fakkeenyaaf qaaluu yaa Muusaa jettee daangaan baaftu jechuudha. Harakaa lamaa ol hin harkiftu. Kanaaf jala muree laa gayra ja'a harakaa lamaa ol hin qabduu siif ibsuudhaaf jechuudha. Hayyee maddii xabiiciyyii kanaanii irraa baane jechuudha. Maddiin itti aantu maddul badal. Maddul badali. Maddul badali jechuun huwa kullu hamzin mamduud. Cufa hamzaa harkifamuuti. Hamzaa harkifamu agarraan maddiin sun badal tahuu beekuu qabdaa jechuudha. Hamzaa harkifamu agarraan yookaan hamzuma tokko kaniifi harkifamu hoggaa agarte maddiin sun maddii badalii beeytaa jechuudha. Wahuwa haalatun khaassa min axabiiciyyi. Haala kopxeeffamtuu taate xabiiciyyi irraa. Silaa maddii tana xabiiciyyi illee jennee yaamuu ni dandeenya. Garuu isaatiitu sababaa badal ja'amee moggaafameef qaba waan ta'eef jecha inninuu je'e wahuwa haalatun khaassatun min axabiiciyyi. Haaluma xabiicirraa kopxeeffamtee jechuudha. Xabiiciyyiin Qubee hamzaa qofa osoo hin tahin qubee cufa tanii fi zaatti isii isii malee hin dhaabbannedha. Maddiin badal ammoo hamzaa qofa hoggaa harkifame keessaa fudhatti. Hamzaan kun harakaa fathaa qabaatee harkifamnaan, dammaa qabaatee harkifamnaan, kasraa qabaatee harkifamee dhufnaan maddiin sun badal taate jechuudha. Innilleen waanii fi agartee ifuma isaatiifuu haala qopheeffamaa maddii badal maddii xabiicii irraa ta'eef harakaan isaa wayumaddu bimiqdaari harakatayn haguma silaa agartee maddiin xabiicii harkifamtu san harakaa lama harkifamaa jedha. Fakkeenyi isaa aamanuu aamanuu hoggaa jennumma hamzaatu harkifame. Hamzaa boodaan maddiin dhufte. Hamzaa boodaan maddiin dhufnaan hamzaan harkifamee dhufnaan maddiin maal taati badalii jechuudha. Uutuu hamzaan dammaa dhufe akkuma sanitti wajjin harkifame. Iimaanaa hamzaan kasraa dhufe ni harkifame sababaa saniif jecha maddii badal tahee jechuudha. Alqur'aan walakkaa irratti yuraa'uun hamzaa dammaa walakkaa irratti alkhaaxi'iin hamzaa kasraa kan harkifame walakkaa irratti ra'aa ra'aa xumura jechaa irratti hoggaa dhufu wajaa'uu xumura jechaa irratti hamzaan harkifamee hoggaa dhufu aabaa'ii xumura jechaa irratti hoggaa dhufu aabaa'ii asitti hamzaan jalqaba irrattis badali xumura irratti illee badalii jechuudha. Wanzur sababa tasmiyatihi sababaa moggaasni bilbadali badal jechuudhaan isaaf kennameef kana laalii siin jedha fi baxthi ijtimaaci hamzatayni thaaniyatuhumaa saakina qorannoo walit dhufuu hamzaan lama tan lammaffaadhaa hoggaa sukuuna taatee safhaa 509 irra jira achi dhayxee laalta sababaa moggaasa isiitii jedha. Bal'inaan achitti itti dhayna gabaabinaan qabatuudhaaf badal ja'amtee wanni moggaafamteef hamzaa kanaatiitu habbaa lama walit dhufe. Tokko sukuuna tokko harakaa qaba. Ka jalqabaa haraka qaba ka lammaffaa sukuuna. Fakkeenyaaf a'dama a'dama ja'ama dur aslitti. A'dama san waanii fi akkasitti hin qara'amneef aadama ja'ame jechuudha. Badala hamzaan lama walitti sukuuna ta'ee dhufee hin qara'amneef jecha hamzaa kana ka lammaffaa ka sukuunaa san alifii maddii jijjiiramee maal tahe harkifamee jechuudha. Yoo dammaa tahes qubuma silaa agartee dammaadhaa wajjii walitti deemtutti harkifama waawi kaa. Yoo kasraa tahes tanuma kasraa wajjii walitti deemtutti harkifama yaa'ii sanii wajjiini fakkeenyaaf u'tuu ture uutuu ta'e badala eenyu bakka bu'e badala hamzaati badal jechuun bakka bu'aa jechuudha. Hamzaadha maddiin buute. Hamzaa sukuunaati maddiin bakka buute. Akkama san hamzaa sukuunaa kan yaa'ii iimaanaa kana imaanaadha sila. Sani yaa'iin bakka buute maddiidhaan waan taateef jecha maddummaan tunuu maddul badal ja'amtee moggaafamtee jechuudha. Kanaaf wahuwa haalatun khaasatun min axabiiciyyi je'eeni jechuudha. Moggaasni isaa haa kana tahuu malee achii booda sababaan inni itti moggaafame hamzaa lama ka lammaffaan isaa sukuuna tahee dhufe hoggaa inni harkifame maddul badal ja'amuun sababaa kanaan haa moggaatuufi malee hamzaan harkifame cufti ka quraana keessa jiru maddul badal jaamee yaamamaa jechuudha. Hamzaa asliin isaa lama tahees hamzaa asliin isaa lama hin tahinis jechuudha. Hamzuma tahee harkifamnaan san booda amma fakkeenyaaf qur'aanan ja'an dur qur'aanni qur'aanuma akkuma san yuraa'uunaanis yuraa'uunaanis duruma jirti. Asliin isaa hamzaa lamaa miti sila. Achii booda eeganii fi moggaasni maqaa hamzatul maddul badalii kun akkanatti hamzaa kullu hamzin mamduudinii kun eega kannamee fi booda cufti hamzaadhaa kan harkifame eenyu jala seene jechuudha. Maddii badal jala seene jechuudha. Kanaaf ati aslii san qofa jala deemeetitiin maddii badal hamzuma lama walit dhufe qofa jettee akkaniif hin fudhanne. Wanni ati irraa qabattu karaa gabaabatti hamzaan harkifamee dhufnaan maddii badal tahuu akka fedhetti haa dhufu murtee beekuu qabdaa jechuudha. Maddii badal jechuun kana fakkaatti. Harakaan isiitis akkuma dubbanne harakaa lama harkifamaa jechuudha. Bilmunaasaba qaraatii hafsii irratti haasa'u jirra. Harakaa lama harkifama hoggaa jennu qaraatii hafsii irratti haasa'u jirra. Tahumaa wajjiin irra guddaan qaraatii warra agartee qurraa'aa akkuma hafsii kanatti qaraatii warshi qofa keessaahi xariiqni tokko faalleessa kanii fi maddii badaltana 2 4 jahallee harkisuutu jira jechuudha. Kanaaf san keessan jiru kanii fi ammaan tana irratti dubbachuu jirru xariiqaa Hafsiitii jechuudha. Maddiin sadaffaadha. Tanii fi arraan tana laallu maddiilee saylan mata duree anwaacul muduudii irratti laallisanirra maddul ciwad. Maddul ciwad jechuun afaan Oromootiin maddii bakka buutuu jechuu sila. Garuu taariifni isii akka warra isxilaaha tajwiidaatti huwa tacwiidu bakka buusuudha jee maddul ciwad jechuun. An tanwiini nasbi tanwiina fatxaatirraa tanwiina jechuu duraan dubbanne fatxataynii dhufterraa bakka buusuudhaa je haalata alwaqfi yeroo waqfiidhaa hoggaa irra dhaabdu bakka buusuudha. Bi'alifiin alifiin bakka buufta. Tumaddu bimiqdaari harakatayn alifii harakaa lama harkifamtuuni tanwiina nasbaatirraa hoggaa irra dhaabdu bakka buuftaa je alifii maddii harakaa lama harkifamtuun. ويلحق بالطبيعي هاقوما طبيعي هركفمتو هركفما جتشو هدا قبسيفما طبيعي يجون هاقوما مدين طبيعي هركفمتو هركفما حركان نساء لمو جتشو مد العوض يجون الرانسيف ديبيا بكبوسودا تنوين فتحتين ترى تنوين فتحات الرا بكبوسودا هقا الرد عبدو يجو هقا تنوين فتحتين سن الرد عبدو ألف مدي حركة لما قدو بكبوسودا أجي isiin sun harakaa lama harkifamti haguma maddiin xabiiciyyi harkifamtu harkifamti jechuudha. Fakkeenyi isaa siif galche dubbii asii olitti dubbanne tana caliiman jecha jiru kana amma caliiman fatxatayniidha tanwiinni asitti hoggaa irra dhaabdu yuuqafu calayha caliimaa jettee irra dhaabdaa. Nuuni tanwiinaa san kuchiiftee alifii maddiiti haraka lama harkifamuun bakka buufte jechuudha. Caliimaa akkuma san ahadan kajaw ahadaa jettee bakka buufta alifiidhaan. Maa'an kasilaa jaw hoggaa irra dhaabdu maa'aa jettee bakka buuftaa jechuudha. Akkana jettee bakka buufta. Garuu du'aa'an kajawus du'aa'aa jettee bakka buufta. Maddii tana hoggaanii fi maqaan isii maalii siin jedhan maddul ciwadii jetteeti yaamtaa jechuudha. Maaliif tanwiina fatxatayni tirraahi hoggaa tanwiina san irra dhaabnu maddiin harka lamaa alifiin bakka buutee jechuudha. Ayyee eega maddiin ciwad akkana taate waanii fi olan lamarra wal fakkaatu jira. Kanaaf tanbiih jee fide bakka tanatti dubbii irra dammaquun barbaachisuu jira jechuudha. Laa yucawwadu bakka hin buufamu yookaahuu maddul ciwad hin ta'u jechuudha. عن تنوين نصب عن تنوين النصب تنوين ما نصبات الرا بكم بوفمو بألف ألفين ألف مدي خمد بن خنام بكم بوفمو إذا كان على هاء التأنيث إذا كان على هاء تأنيث هقاني في ته تنوين نصبي راسا خن هاء تأنيثا هقاته بكم بوفمو وجه بل يحذف التنوين نماني قتم قوتمتوني دربما تنوين متمساتيفو ويوقف على هاء التأنيث بالسكون هاء تأنيثا سكوناني رد فما جاء الرانسي بديبيا لا يعوض بكم بوفم عن تنوين النصب تنوين فتحات الرا بكم بوفم أكم دبني دبرسين سنتي بألف ألف بكم بوفم إذا كان على هاء تأنيث هاء تأنيثا هقاني في فتحتين تأي وخاو تنوين نصباسا تهدف إفمافو بل يحذف التنوين تنوين ما سنوغ تميتي ويوقف على هاء التأنيث وقاي رد عبد هاء تأنيث رد عبد بالسكون سكون قوته نحو فكينياف وشجرة هقاجو أكا ما سيولي دبنت سلا وشجرتها جنيد أبو قمنته أكا ستين أبنو وجاخا واني في هاء تأنيثاته يوقف عليها وشجرة هاء مخان الرت سكون قوني الأبناجا جنة هقاجوس جنة جنة أبناء كون كيسا بافمي جت تنوين من أسباق كيسا تكا لما فان تقف العرب تنبيه لما فا عرب نيني دابديجي على ما ما جت جو خن رني دابديجي بألف بعد الهمزة ألف داني إيجا همزاتي دابديجي ألف مدي غوتير دابديجي تنوين أسباق بكبوفتيجي ولكنهم لا يكتبونها قروم بريسا بريفمان هم بريسا ألف لما ولتنا وان بريسن يبجتش قافة در همزان كن هنجرو همزان أما سلا أغرتي سوراق أبو خن هنجرو ألف ما قفا جروان تهف ألف لما ولتنا وان بريسن ألف ما صورا همزات بريسا Alif lama waan wal cinatti hin barreessinee fi barreeffamaan hin jiru afaan keessatti guurra dhaaban ammoo maa'aa ja'anii dhaaban jedhe. ولكنهم لا يكتبونها بريفما نمو من بريسانيجي لأنهم لا يجمعون ولتين قبا وانته بجتة في الخط بريفما خيستي بين ألفين متجاورتين ألفي أولا جرتو ولتي أنتي تدفتو والچنا وانهم بريسين بجتة بريفما نم بريسا ملي وقود أبن ما آجاني أكخنت أبني كلام مفارق كايخن وكذلك يقفون على كل ما شابه ذلك أكما سني أماس لابنيجي وان كان فكاتو شوف برتي akkuma sani dhaabanii je sun kan faadha inshaa'a hogguu dhaabdu akkasuma dhaabda alif boodan jiru inshaa'an ji'eetiin dhaaban ji'iinii si ibsu jira alifiin silaa akkana jiraatu boodan jiru barreeffama quraanaa irratti inshaa'an ji'eetiin dhaaban ji'iinii barreeffama irra waan hin barreeffamneef jecha akkuma sani dhaabuu turan arabni akkasuma dhaabii inshaa'a إنا أنشأناهن إنشاء أكز جت أبدا وهذا المد مد انتم هو من قبيل مد العوض قوس مد العوض يسنجا مدينا ما ست إنشاء جنة في ما جنس دعاء جنس مد انتم قوس مد العوض يسنجا وليس مد بدلي مدي بدلي متي مدي بدل وقادو بنو شوف همزة هركفميتين كسيمي سنيمتي سنين راسي تباسو ديم مالف كسيمتي لأن ألفه عارضة ألفين مثلا همزة هركفتين افتتون تيروت يرو من رد عبدتنا قفا هركفت بسبب الوقف سبب وقف تي في ألف هركفت مالي همزان هركفت مالي همزان هركفة مبكتة ننجير مالف همزان فتحتين في ساتيفو سبب وقف تي في جتش رفته خناف سبب وقفي تجتش وان ألف رفتف مدين قوس أنيوتي قوس مد العوض جأمتي وكذلك الوقف على نحو شيئا وقارت أبديس شيئا كل اللي مد العوض ملي مد البدلي متي كل همز ممدود نين كينيا خيسابا فميتو همزة يروج أفنو مهر كيف ميتو لملي همزة هقارت أبدو قفار كيف ميتو متي همزة يروج أفار كيف ميتو مدين بدل خني في قارت أبدو قفان خبط إيفم فتحتين ألف جيرة موقفا خن خبط إفهم إن يجو مد العوضي يجو خناف مدين تني في تخنافك كاتو شفتنو مدي مال جامتي مدي عوض جامتي ملي مدي بدل جامتو أكست الدبا فتلوس جاء درسي تنيران تنا مدي سدين كناني قولمنا تقف الرتي ونن تيرك راني شنفا درسي الراتنا دبتشو داف مدي طبيعي ده مدي طبيعي يجون هو المد الذي لا تقوم ذات الحرف إلا به جنين إسي مدين ذاتي كبيرة إسي مليهن تابني حركان إسي حركة لما أجني قالوا يا موسى فكين يفدني خني في لما فرق راني مد البدلي مدي بدلي يجون هو كل همز ممدود وهو حالة خاصة من الطبيعي شوفا همزة هركفميتي حالة خبطي فماتي طبيعي راي هنجيني هركفموس حركة لما أجني آمنوا إيمانا أوتوا فادبني جتشو مدي سدي سورات النتبرني مدي أمر رجل مد العوض مد العوض يجون هو التعويض عن تنوين نصب حالة الوقف بألف ممدود بحركتين ينين ألف حركة لما قبدون تنوين نصبا هقاني في رد أبنو بكبوسو أجنين ألف حركة لماتي يصير لين حركة نسين الكفمتو حركة لما كما طبيعية ينيني خنا فكاتجا ونرانتنا جملة نسي قراني أنا أسمرت تمرة وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما تجري بجلدو؟ أما همزة حركة لما حركة لما والبرك أبتة رفته مدي تاتي جتني وبين براه يو حركة لما والبرك أبتة وقف رد في حركات أمو سكونة. قبوة مد العوض برجل تنفكاتي همزة وان مد البدل وجي والفكات وفجتة خيسا بافني دبني ملي قبو مان فيته Fathateynii qabaattee dhufnaan laal asii yoo laalte miimi ka fathateynii qabu asitti daali asitti hamza qubummaan feeteehu fathateynii qabaattee dhufnaan wanni isiin bakka buufamtuun yoo haa'ii ta'aniisaan tahin qofa haa'ii ta'aniisaa qofa keessaa baafne malee qubeen biraa cuftinuu fathateynii qabaattee dhufnaan alifumaan bakka buufamti. Okay, harakama godhee dubbisaa jechuudha yoo qubeen biraallee yoo harakaa lamaan qabaattee dhufte. Harakaa gootee osoo hin ta'in maddii gootee qaraata. Maddii gootee qaraata. Garuu isaan sanniin Akkamma aliifni dubbanne akkanumatti kanatti bira aliimaa dhadhaabataa. ahadaa jennee. Isaan kanneen quraana irratti aliifni akkanumatti bira jira kaa zaahirumatti. Ee alif kun wanni bira dhaabbatuuf wanni zaahiraan bira jiruuf hoggaa irra dhaabdu alifii kana dubbisii jechuu fi alif irra dhaabiif jechuuf siif irra barreessanii jiran. Yoo dabarsitu immoo hin qara'amu. Si gargaaruuf takka siif laaffisuuf jecha hoggaa irra dhaabdu akka akkasi dhaabduuf akkasi barreessan. Kanumaaf jechaa'u ibsa lammaffaa tanbiiha lammaffaa irratti alifiin hamzaan hoggaanii fi irra dhaabdu fathateynii hamzaan fathateynidha alifii boodarraa hin qabu alifii san yoo irraa dhabdillee irra godhiituma afaan keessa dhaabii jechuu siif hima. Wanti kun fathaa qofa biratti malee harakaa biraa yookiin dhammii fi kasraa biratti hin dhufu miti. Fathaa malee. Hin qabu fathaa fi dhammaa fi kasraan hin qaban. Ayya Rabbi isinirraa jaalladha. Ayyee gaafii biraa namni qabdan. Isuma qabdan gaafii. Ayyee sun ka'uun dandeessan bas. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hamzaa Torkife. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cufti hamzaa harkifamuutu kanuma jala seenee hin jenne boodarra hin dhageeffanne. Hamzummaan harkifama cuftinuu taariifni yookaan sababaan inni isaan moggaafameef hamzaa badal jechuudha. Maddii badal jechuudha wanni moggaafameef hamzaa lama haa ta'u malee san booda hamzuma harkifame hundaa'u maddii tam jala naqan jenna. Badal jedhanii yaamanii jenna. Gusumaa dubbadheetiin jira. Yuraa'uunaas dubbadheetiin jira. Qur'aanaas dubbadheetiin jira. Sharxii guuttachuu miti. Taariifuma maddii badal hamma asin laalle kana jala seenu. Kullu hamzi mamduudinii kana. Kana jala seennaan bas mandul badal ta'uu isaa beekte. Ayyee maal jette? Waalaikum salaam warahmatullah. Eenyu dubbatee ture? وزير. أنا وزير. إيه وزير؟ نلاقيسن أستاذ؟ Hin dhaga'a itti fufi gaafii ta'e. Ayyee gaafii kanaan alaa gaafachuu ni danda'a. Gaafii waan dabalan irraa hin taane waan qubee takka. Yoonii fi gaafichi waan dabre keessa yookaan waan irraan tanarraa addaa akka ta'u taate dhuunfatti gama keessaatiin na gaafatta. Barnoota irraa kana nama gosa adda addaa nama dandeettii jabduu qabuu fi kahaariyaatii fi gosa hedduu barachuu jira waan ta'eef jecha gaafiin ta'e barnoota kanaa wajji wal duraa laaquu malti waan ta'eef yoo gaafii addaa qabaatte keessaan gaafatta. Ka asirraa waan asii qofa waan sanuu darsii irraa tana qofaa wajji wal qabatu gaafiin ammaa. Ayyee taate inshallah jazakumullah khairan. Ayyee keessaa isin gaafadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ تنبهني لما تنبيه لما فاي سنقل تنبيه لما فا أستاذ لما أنا نقول له تنبيه لما فا لا كجو إيه لا ما ما أنجت تنوينا خني في فتحتين رجل ما أني خنا أرمني هقا إرد أبدجي ما أغوتيتي ألفي خنا بودران في الدير أبديجي سياقلو أفان كيستي كانت أبديجي بألف بعد الهمزة ألفي همزة بودان تاتي إرد أبنيجي ولكنهم لا يكتبون هاجي أمو ألفي تنهم بريسنيجي بريفة مرتي قرآن الرتي barreeffama isaanii uffatti fayyadaman irratti hin barreessanii je. Li'annahum wanni hin barreessineef laa yajmacuuna walitti waan hin qabneef fil khaxxi barreeffama keessatti bayna alifayni mutajaawiratayni alifii wal cinaatti dhufte alifii wal cinatti dhufte habbaa lama wal cina waan hin barreessineef hin barreessine aadaa isaaniitti alif habbaa lama wal cinatti hin barreessan. Kanaaf jecha barreeffama irratti hin barreessine afaanitti dhugaa dhaaban akkanumatti dhaabanii. Barreeffama irratti immoo akkanuma barreessanii. Kanaaf yoo niifi akkanatti illee arguu baatte kitaabni garii adda baasee kan akkaa'ullee ni jira. Garuu ammoo yoo akkanatti arguu baattullee taate irra hedduun quraana akkana barreessa waan taateef hoggaanii fi afaan keessa qaraatu ati maa aajiituma dhaabii. Wakadhaalika yaqifuuna calaa kulli maa shaabaha dhaalika. Kana fakkaatulleen inshaa'a, du'aa'a cufti isaanii guggaa dhaabdu akkuma kanatti dhadhaabdaa. Alif boodarra laalinii jechuudha. Fakkiin kanaa kaniif eddasiif baasu yoonii fi fakkeenya jalqabaa kana fudhatte jara kana hunda duubaan jarri kun amma ahadaa kaja'uu fi aliimaa kaja'u kanuma fathatayniinis gubbaarra jirtu alifiin boodarraan barreeffamee jira. Waan isa duraan isaan dura alif kana dura alif biraa waan hin jirreef. Asitti ammoo hin jiru laal maa'a du'aa'a kana alif boodarraan hin jiru. Maaliif? Alif lama wal cinatti waan hin barreessineef. Alifuma ati agartu hamzaa kanaatiitu dur alifiin barreeffama. Hamzaan dubbifama alifiin barreeffama. Kanaaf barreeffama alif lama wal cina waan hin barreessineef alifuma tokko qofa barreessanii afaan keessatti akkasi qara'anii yoo qur'aana irratti akkanatti arguu baattee suggaa dhadhaabdu jara kana hamzaa fathatayniin gubbaarra jirtu akkuma jara kaanii dhaabii jechuu isaati. Ammoo siife? أيوة جزاك الله خيرا. Gaafii biraa namni qabu yoo hin jiraanne asumarratti xumurraa insha Allah darsii dhuftuun hin ga'u dachaanuu nagayaan tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.